Daawwattoota keenya magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Buraayyuuttidha kan argamnu jechuudha. Qophii labataa irrattidha kan argamnu. Qophii labataa keenya guyyaa har'aan egaa dargaggoonni bakka adda addaatti egaa gurmaa'anii waloomanii hojjechuudhaan egaa waan adda addaa irratti bu'aa qabeessa ta'aa jiru jechuudha. Guyyaa har'aa kanas immoo dargaggoonni waldaadhaan gurmaa'anii hojii huccuu hojjechuu yuunifoormii garaagaraa akkasumas immoo boorsaa hojjetanii jiru kan jedhu odeeffanneeti kan dhufne jechuudha. Ammaaf kan huccuu hojjetan kan dubbisnu ta'a jechuudha. An jaallannee taasisaati hagarmaatti akka nu hordoftan sin affeerreera. Oye, nagairtu, mayyaa keessanii jirtu si. Hojii huccuu hojjechaa jirti. Huccuu mana barumsa ijoollee uniformiin hojjechaa jira. Tole mee akkamii hojiin kun kirriidhaan kan hojjetamu fakkaata? Ogummaallee barbaada. Amma irraa baasira. Uffata biyyoo harka ijoolleeti kuni kan guddaatu hin taane bakka harka isaan hojjechaa jira amma kanarraa hojjetamaa jechaadha. Akkamitti hojjetama mee akkisaa haalli isaa waan ulfaatu nutti fakkaata? Ulfaata. Kanarraan si marfoonni isaan kana isa kanatti si zarazzaramee kun gadi bu'aa isa kana baaftee maashinni kun immoo gara uniformii mana barumsatti ijoollee uffatanitti jijjiiraa jechaadha. Halluu isaa gaafa geeddaru barbaaddu? Kanaanin geeddaraa jechaadha akkaatti fideen. Kanaan asfiddee akkaatti geeddartaa jechaadha. Isa kana sinnaa fidduu kana akkaatti wal jala jijjiirtaa jechaadha akkaatti. Kirriisa kana immoo waliin jijjiiruu dandeessa. Waliin jijjiirtee koostaan kun amma koostaa isaati akka bareeduma isaatitti jechaadha. Miidhagina isaa. Miidhagina isaati. Tole mee hojii kana akkamitti jalqabde? Hojii kana gaa baradheetumanis ittiin of jijjiiree guddina tokko agarsiisuuf akka dargaggummaa kootitti ittiin of jijjiira jedheen kanumarraa immoo kana jijjiiree hojjedhee bitadhee anis immoo of jijjiireen baay'ee yaadaa jira. Warri dura gurmaa'an gaasiif carraa hojii akka argattan godhaniiru dargaggoota hedduu fatoo fuulduratti maal yaadda? Anis immoo akkuma isaanii kanatti carraa kana immoo nama biraatiif immoo uumee jijjiiruun barbaada. Anis immoo akkuma kootti bakka immoo nama hojii dhabeef hojii kana immoo ofii kooti bakka qabadhee isaan immoo fidee barsiisee gara eenyu tokkotti seensisa jedhee yaadaa jira. Tole, galatooma. Ishi galatooma. Maal hojjechaa jirtanii uffata hodhaa garuu uffanni kun maal ta'a? Yuunifoormiidha. Yuunifoormii ijoollee barattootaati. Duraan maal hojjechaa turte? Duraan kaawiyyaa hojjechaa ture. Innaa hojii kana muuxannoodhaan dura kaawiyyaan tokko isaa ture. Egaan kaawiyyaa tokko ishee immoo kana hodhaa baree jechuudha. Dura uffatuma hodhamuu sirreessaa turte tokko isaa turte jechuudha. Amma immoo hodhaatti dhufte. Hodhaa kana namumarraa barte moo? Bakka namootuma hojjetan irraa jechuudha. Akkamiin hojiinsaa? Hojiinsaa baay'ee bareedaadha. Hojii isaa hojii muuxannooti. Eessuma soo deemte fudhattee deemta jechuudha. Mo'aa keessatti gattee deemte. Ogummaadha waan ta'eef. Ogummaadha waan ta'eef eessuma yoo deemte fudhattee deemta asitti gattee deemte. Bu'aan isaa uumee akkamii jijjiirama akkamii qaba erga hojii kana eegalteeti? Bareeda bakka namatti tola. Yaa'u dura kaawiyyaa hundumti isaallee garaagaridha. Hoggaa kaawiyyaa tokkoftuu fi hoggaa gara kana gara hodhaatti hoggaa dhufte walirra. Maallaqni argattu garaagara. Maallaqni isaa garaagara. Fuulduratti immoo kan dhuunfaa kiyyaa banadhee akkuma kanaanis nama qacaree hojjechuun barbaada jechuudha. Ani bakka wanti na dhaamu hojiin hin tuffatamu keessumaa hojiin muuxannoo hin tuffatamu mo'aadha wanta ta'eef idduma kamiyyuu yoo deemte fudhattee deemta. Bakka akkuma keenya kanatti isaan dhufanii gurmaa'anii yoo qacaramanis qacaramanii bakka hojjetu jechuudha. Salphaa maafan. Hojiin kun akkam? Hojiin bareedaadha. Nu hojjechaa jira. Gara hojii kanaatti akkamitti dhuftee? Hedduu mana dhufeen baree dandeettichaa jechuudha. Iddootti illee wanti nu hojjechaa turan jiru mana kana keessa seenan jammaree ergasii immoo baay'inatti hin fudhannee baree ittiin hin jiraachaa jira. Amma warra bakka hojii tuffatanii asitti deemanii hojiin tuffatamu bakka nuti akkamatti baraa deemne waan ta'eef hojii gosa kanaas immoo gosa adda addaas jira waan ta'eef hojii tuffachuu dhiisanii bakka gara hojiitti sanii dabaree immoo taraa bakka ofii isaaniitti hojjechuu danda'u waan ta'eef kanan dhaamafan hojii tuffachuu dhiisuu.
Daawwattoota keenya amma immoo bakka biraattidha kan argamnee jirru. Bakka kanatti immoo dargaggoonni garaagaraa gurmaa'anii hojii boorsaa garaagaraa hojjechuudhaan kan daa'imman nyaata isaaniitti qabatanii gara mana barnootaa deemanii fi akkasumas namni bakkaa bakkatti gaafa socho'u kan ittiin wantoota tokko qabatee ittiin adeemu bakka kanatti hojjetama jechuudha. Dargaggoonni kun haala kamiin hojjechaa jiru? Hojii kanatti bu'aa argataniiru? Haalli hojii isaanii maal fakkaata? Maalirra ka'anii maalirra ga'aniiru kan jedhuun wal qabatee gaa kan ilaallutaa nu faana tura. Akkamii? Shidagaadha. Naguma? Jirtu. Oomisha boorsaa hedduu bakka kanatti hojjechaa jirtu. Waldaa keenya waliif jedhama. Waliif boorsaa garaagaraa oomisha gabaaf dhiyeessa jechuudha. Gabaadhaaf yeroo dhiyeessitanii hedduminaan akka dhiyeessitan gaammumayyuu ijaaniyyuu argaa jirra. Gosti boorsaa kanaa mee garaagarummaan isaanii maali? Kun kan daa'imman natti fakkaata. Fakkeenyaaf inni kun kan daa'imman laaqanatti qabatanidha. Kun immoo kan mana barnoota dabtara wayiitti baatatanidha. Kun immoo akkasuma waanuma salphaa yookiin kompiitarallee ta'uu danda'a. Itti qabatanidha. Kunis akkuma agartu gosa adda addaati malee kan sanumaadha. Kunis waldaan kunis akka agartu kan ijoollee keejii baratutti qabattee deemtudha. Kana hojjenna jechuudha. Akkamitti hojii kana hojjettu? Galtee hojii kanaa immoo eessaa argattu? Kana hojiin homaan jedhu hojiin gaariidha. Maatii kan hojjechaa jira. Kana meeshaalee kanaaf oolan kana markaatoodhaaf inneetti asitti hojjenna. Malee hojii gaariidha. Guyyaa meeqa fudhata itti yaadda hojjetanii xumuruudhaaf? Fakkeenyaaf ishee kana hojjechuudhaaf namni tokko kan muru nama biraati. Isaan agartan kun immoo kan hodhu immoo nama biraati. Kan isaan gargaaranis immoo jala jiru akkuma agartan kana namni tokko guyyaatti ishee kana 20 ammas hodhuu danda'a. Kuni leezariidha? Isheen leezariidha. Inni kun yoomee galteen kanaa eessa argama? Isheen tunis achuma wannoon isaan kun markaatorraa argama. Isheenillee moodeelii haaraa garuu amma reefu jalqabamtee kana durallee baay'een oomishamne akka ishee agartu kana boorsaa bareedduudha. Isheenis amma 20tti hojjetamtee yaada ishee. Nama tokko kan hojjetu jechuudha. Kun gaasitti oomishamee garuma markaatoo deeme achitti jiranii maamilli jira isaaniif qopheessinaa isaantu gurgura jechuudha. Baay'inaanidha kan oomishamu jechuudha bakka kanatti. Erga namni tokko kana diddamoo oomishee oola ta'eeti guyyaa hedduu yookiin immoo ji'a tokko keessatti namni tokko yemmuu hojjeta kan jedhu gaa tilmaamuun nama dhibu bu'aa isinirraa argattan akkami? Bu'aan akkuma agartu kana gaa ijoollee baay'een jalatti hojjechaa jiru. Jireenya isaaniitti fooyyeffachuuf akka agartu kan hojjechaa jiru. Nama baay'ee asitti hojjechaa jira. Amma nama 20 wayii akkas carraa hojii uumnee hojjechiisaa jira jechuudha. Hojiin hin jiru namoota baay'eetu akka tasaa hojii garaagaraa hojuma mootummaa malee namni achi baratee dhufe garuma mootummaa malee hojii biraa hojiitiif fakkaatu waan ta'eef wanna akkasii of isaaniitti kalaqanii hojjechuu akka danda'an itti himuun barbaada. Dhaamsa kiyya kuni malee achi baratanii baanee harkuma mootummaa eeggachuun sirrii miti natti fakkaatu. Kana qofa osoo hin taane hojii garaagaraatu jira. Achi seenanii waan argatan sanii hojjetanii ofii isaaniitiif immoo koobaa banatanii hojjechuu hin danda'anii yaada. Atis hojii boorsaa hojjechaa jirta? Eenyu siin jedhu? Yaasiin Jamaal jedhama. Tole kanatu hojjechaa jirtu kun maali? Kuni mannee boorsaa isa qabannaasaa. Inni kan itti gatiittiitti godhanii qabannaasaa kan biraa hojjechaa jirta immoo ziippiisaa hojjechaa jirta? Ziippiisaa. Boorsaa tokko hojjechuudhaaf namni gosa adda addaa hojjeta jechuudha. Kaan qabannaasaa, kaan ziippiisaa. Ziippiisaa kaan immoo jarbaasaa, fuuldurasaa akkasii. Hojii kanatti dhufu dura maal hojjechaa turte? Fuuldura wayaa huccuuran ture. Ergasii immoo sarara wanni bu'aasa sarara dhabeennaanu gara hojii kanatti seene kanarraa immoo xinnoo takka fooyyesseera. Yaa kanarraa immoo bu'aa argadheera kanarraa. Anarraa darbee maatii koo fi gargaaran jira. Inni immoo waan baay'ee of keeyyaa darbee immoo akkasumas maatii kootis gargaaran jira jechuudha. Fuulduratti immoo waan baay'ee yaada.
Asii amma kophaattis akkas akkas. Qophaa keetti baatee illee hojjettee namoota biraafis carraa hojii uumuu barbaadda jechuudha. Dargaggoota maal dhaamtati? Kunillee bu'aa guddaa qaba. Yaa namni illee wanna rakkatu jira. Immoo waliin darbamiin hin jiru wanna tokko jechuudha. Immoo gurmaa'anii akkas akkasiinis gurmaa'anii jechuudha. Waan tokko irratti immoo ergaa hojiirra dalagaa argaa onneedhaan waliin darbamiin hin jiru. Bu'aa guddaa qaba nama hojiin hojjechuun. Yaa'u wanni si jalaa badeessa santu si gorsaa inni akkas akkasuma. Humna walii ta'a jechuudha namni. Xunnumarraa kaa'ameeti gara guddaatti kan jijjiiramanu yaa'u obsatu barbaachisaadha. Xiqqaarra kaa'anii gara guddaatti jijjiiramanii yeroo ammaa kana jechuudha. Immoo amma kaatee gara guddaatti immoo jijjiiramuu dandeenya jechuudha. Xiqqaarra kaatee dura jechuudha. Kanaaf hojii tuffachuun gaarii miti jechuudha. Hojii tuffachuun gaarii miti. Bara kana immoo mootummaan rakkoo faayinaansii furmaatatti godhe dargaggeessi liqii daandiirra taa'urra hojii kamiyyuu itti seenuudhaan hojjechuu akka danda'u godhaati kan jiru. Dabalataan dargaggeessi ogummaan qabullee yoo ta'e karaa dhaabbata pooliiteeknikaa yookaan immoo baalataa'ootiin leenjii kennuudhaan ogummaadhaan akka isaan akkaataa hojii amma argaa jirru kanaan hojjechuu itti danda'anitti ogummeessee gadhiisaa waan jiruuf bara kana xiyyeeffannaa jabaadhaan kan itti deemaa jirru ta'uu ibsuun barbaada. Dargaggeessi keenya carraa waa hojjechuurraa fageenya waan tureef namoonni buleessonni immoo hojii beeku. Hojiin gaafa isa bulee fi dargaggeessa kana walitti hiitee hojjettu immoo dargaggeessi kun tokko muuxannoodha kan irraa argatu, lama yeroon booda immoo isaan biraa ba'ee carraa of danda'ee hojjechuu waan uummatu akka isaan iddoo sanatti muuxannoo kennan. Dargaggeessi ammumallee sa'aatii itti baay'ee of beekaa jiru miti. Kanaaf yeroo baay'ee kan dargaggoota fi namoota muuxannoo qaban walitti hidhuudhaan amma yeroo tokko caluma jettee dargaggeessaaf liqiillee sa'aatii itti kennite namoonni addumaan hiratanii itti badan yeroo darban keessa baroota darban keessa argaa turre. Garuu namoota buleessa fi dargaggeessa kana walitti fidde tokko hojii isaanii achiif godhu bifa barbaadamuun akka deemu godhu. Lammaffaa immoo hojii sana manaa godhuudhaaf dargaggeessi fi namoonni buleessa ta'an gaafa walitti hidhamanii waliin hojjetan hojiin sun akka raan ta'u waan gochuu danda'aniif sunis akka muuxannootti magaaluma keenya keessatti iddoo baay'eetti kan agarre jechuudha. Adeemsi mootummaan itti dargaggeessa iddoo qabsiisuuf itti deemaa jirullee kan duraarraa adda waan ta'eef akkaataa danda'amuun inisheetivoota mootummaan gad diriirsu keessatti muuxannoo qabnuun muuxannoon illee hin jiru immoo yoo ta'e manneen barnootaa nutti dhiyoo amma fakkeenyaaf akka magaalaa keenyatti carraa jabaan nuti qabnu pooliiteeknikaa qabna jechuudha. Iddoo itti namni ogummaa bifa salphaan itti horachuu danda'u waan qabnuuf namoonni achi galanii ba'anii ogummaa sana fudhatanii ba'anii akka hojjetan dhaamsa koo dabarsaa. Daawwattoota keenya egaa akkuma ammaatti sin daawwachiisaa turre dargaggoonni garaagaraa hojii uffata garaagaraa hojjechuu fi akkasumas immoo boorsaa adda addaa yeroo ammaa kana hawaasni keenya itti tajaajilamuu danda'u bifa ajaa'ibaatiin hojjechaa jiru jechuudha. Akkuma duuba kootii argitan hedduun isaanii hojii irratti bobba'anii jiru. Boorsaa tokko hojjechuuf egaa namoonni kallattii adda addaatiin hojii isaanii hojjechaa jiru jechuudha. Kanarraas immoo bu'aa qabeessummaa akka ta'anii fi bu'aa guddaa akka argatanii fi gabaaf dhiyeessaa akka jiranidha egaa kan hubanne. Dargaggoonni gaa yeroo ammaa kanatti manneen barnootaa olaanoo garaagaraa irraa ba'an hojii dhabamuudhaan ol qabatee gaa yeroo baay'ee yaadni kaa'anni kun hafee wanta biyya keenya keessatti hojjetamu waan hedduutu jira. Hawaasaaf wantoota adda addaa hojjetanii dhiyeessuudhaan galii argachuun ni danda'ama jechuudha. Kan ammaatti sin daawwachiisaa turre kana fakkaata. Qophiin labataa keenya har'aa kana fakkaata. Si waliin turtii kan taasisee an jaallannee taasisaatii qophiin keenyaaf itti fufaa turtii gaarii qabaadha.